Tole, nagaan isiniif haa ta'u iddoo jirtanitti attam jirtu. Sababa garaa garaan yuutuubii koo irratti as ba'ee isin waliin dabarsuudhaaf sababa garaa garaatiin yeroo muraasaaf hin dandeenye dhiifama isin gaafachaa. Yeroo dhiyoo kanaa kaasee gara keessanitti deebi'ee yaada isinirraa fudhadhee isin wajjin dabarsuudhaaf qophiittan jira. Sababa hojiin natti baay'ateefidha malee yuutuubii kanarraa duubatti deebi'uu barbaadeen miti. Namoonni haga ammaa saabskraayib gochaa yaada kennaa na wajjin turtan galatoomaa isiniin jecha har'arraa kaasee gara kanatti deebi'uu koo isin beeksisuudhumaa fi asumarraan yaada isinirraa fudhadhee maaliin haa dhufu yaada naa kennaa. Barnoota GIS barnoota kaanis irratti dabarsaan ture. Sababa garaa garaan sababa dabalataa hojii biiroo hojjedhuun xiqqoo fagaadheen ture. Kanaaf yaada naa kennaatii maalirratti leekcharii barumsa gaggabaabaa fi leenjii gaggabaabaa GIS irratti remote sensing irratti fi kanneen biroo irratti SketchUp wanneen kana irratti fi akkasumallee barnoota kaan irrattis bifa nootti gaggabaabaadhaan isinii kennuu waan danda'amuu fi mee jalqaba yaada isinirraa fudhadheen galtee isinirraa fudhadheen gara keessanitti deebi'a kan jedhu yaada waan hin qabuu fi kanaaf dhugaa dubbachuuf the power of education humna barnoota yetimirta haayil kan jedhu kuni waan dhaabbatu miti. Amma saabskraayiberiin isaa 1,000 galuudhaaf nama 3 qofatu hafee waan kee galuudhaaf jechuudha. Waan kee nama salphaa miti. Namni ammi kun hordofaa jira haga yoonaa jechuun namni unsubscribe godhe hin jiru dhugaa dubbachuuf guyyaadhaa guyyaatti namni ilaaleetuma wantoota kanaan dura gadhiisee itti fayyadamurraa kan ka'e subscribe gochaa jira. Dhiyoodhuma kana ilaaleen ture gara 800 irra ture. Har'a garuu seenee gaafa ilaalu 997 irra jira namoota 3 qofa hafee. Ergaa nama asirratti dabarsu kanaan immoo namoonni hedduun subscribe gootanii yaada keessan koomentii jalatti naa barreessitanii yuutuubiin koo kun haala gaariidhaan akka deemu akkasiin gootan shakkii tokko hin qabu. Ani dhugaa dubbachuuf amma haalli naa mijatee karaa hundumaa guutummaatti bifa gaariidhaan gara keessanitti deebi'utti yoo ta'e takka yuutuubiin kun duubatti hin deebi'u hin dhaabbatu. Kanaa booda ballachaa guddachaa ni adeema. Kanaaf kana waadaan isinii gala. Kanaaf yaada keessan naa kennaa. Ani asumaan deebi'uu koo isinitti beeksiseen jira. Nagaan keessan haa baay'atu. Gosa barnootaa kanarratti too leekcharii gabaabaa nuuf laattee sooftiweerii kanarratti otoo barnoota akkasii nuuf laatte kan ta'e keessumaa GIS remote sensing irratti barnoota gaggabaabaas bal'aas isinii dhiyeessuun hin danda'ama bifa garaa garaanii. Kanaaf yaada keessan barbaadeeni dhufaatiin kiyya har'aa. Kanaaf yaada keessan nuu qoodaa. Warri viidiyoon kun isin bira gahu amanamummaadhaan mee saabskraayib godhaatii maatii ta'uu keessa nutti agarsiisa. Nagaan isiniif haa baay'atu. Ciao.